aga dhagaa wal dhageessisa. Miidiyaan Finfinnee News Networkiin tajaajila tamsaasaa afaanota sadiin hojjetu jabaatee itti fufee jira. Kottaa qooda lammummaa ba'a. Finfinneen handhuura. Handhuura malee dhalli namaa akkuma uumamuu hin dandeenye Finfinnee malee Oromiyaanis hin jiraatu. Diinni keenya dhufaa darbaan handhuura keenya dhuunfataniin immoo irratti nu oromeessa garbaa fi meeshaa nu taasisaa turan ammasitti jiru. Yeroo biyya abbaa keenyaa aardaa raayyaa maccaa fi tuulamaa qe'ee booranaa fi bareentummaa dirree caffeetumaa fi muummee gadaa galma odaa nabee oromoo irraa fudhachuun maqaalee jijjiiranii duulli ololaa hamaan nurratti geggeeffamaa jirutti maqaa qofa tiksuuf osoo hin taane dhaloonni dhugaa ofii baruun biyyaa fi dhugaa isaa beekee akka tifkatuuf Finfinnee News Networkiin maqaa seenaa qabeessa kanaan miidiyaa moggaafamedha. Finfinnee News Networkiin booreetu dhale miidiyaa xiiqii dhugaa qabudha. Gaddoo fi ukkaamsaan sagalee Oromoo daangaa darbinaan miidiyaan shoora guddaa akka taphatu hubachuun kan ijaarramedha. Kanaafis miidiyaaleen bilisummaa fi walabummaa Oromoof hojjetan dibaabee Finfinnee News Networkii jedhu jalatti gurmaa'uun erga sagalee sabaa ta'uu jalqabanii waggaa tokko ga'ee jira. Finfinnee News Networkiin sagalee dhugaa fi haqa Oromoo gamaa fi gamanaan qindeessee odeeffannoo wayitaawaa fi qophiilee xiyyoon siyaasa dinagdee aadaa fi duudhaa hawaasummaa fi faaya aartii fi hogbarruu akkasumas sagalee hawaasa Oromoo diyaaspooraa karaa dippiloomaasiin jiru saba keenya Oromoo fi Oromiyaa biraan ga'uuf kan hojjetaa jirudha. Kana qofa miti sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo fi sagalee gaachana sabaa sagalee waraana bilisummaa Oromoo yookiis woboo fi injifannoolee wobongoolee Oromiyaa keessatti galmeessu saba keenya ardiilee hundarra jiraatuu fi alagaa quba qabsiisuuf kan hojjetudha. Yeroo akkaan barbaachisaa ta'e kanatti Finfinnee News Networkiin karaa satalaayitii televizyiinaan uummata keenya dhaqqabaa waan jiruuf itti fufee hojii gurguddaa akka hojjetuuf gumaachi hawaasa keenyaa guddaa waan ta'eef akka nu bira dhaabbatanii kennistan waamicha dhalootaa isiniif goona. Miidiyaaleen dibaabee yookiis gaaddisa Finfinnee News Networkii jalatti gurmaa'uun yeroo ammaa kana satalaayitiin qilleensarra oolaa jiran miidiyaa dhaddacha Oromoo, sagalee walabummaa Oromiyaa, walabummaa News Network, arraata biyyoolessa Oromiyaa, sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo, seef nabalbaal, birmaduu miidiyaa, gumii bokkoo miidiyaa, urjii broadcasting centerii fi kan kana fafakkaatanidha. Kanaaf kottaa waliin taanee miidiyaa saba keenya madaaluu fi dhugaa Oromoo dubbatu taasisuuf gumaata keessaniin kennisa. Finfinnee News Networkiin sagalee qabsaa'uu fi qabsaa'otaati.